Sabru, Baro Tumsa, Oromo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Hayilee Fidaa, Maannoo Mazannir, Hayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Bakar Abdii, Caalii Shonee, Oliiqaa Dingilii fi Adamsa Addoo. Ministeerri barnootaa Itoophiyaa hojjettoonni koo bobbaa hojiirra turan lama naannoo Afaar keessatti na jala ajjeefaman jechuun beeksise. Kalammiiwwan gosa isaatti heddummaatan aanaa gadamaayituu kan naannoo Afaar keessatti jechaan sun raawwatamuusaa dura gaafa wixataa lammiiwwan Somaalota isaa hedduun isaanii humnoota addaa Afaariin ajjeesaman jechuudhaan miseensonni mana maree ugaazummaa gosichaaf maanguddoonni biyyaa VOA'tti himanii jiru. Raayyaan ittisa biyyaa aanaa gadamaayituu magaalaa Garba Iseetti seenanii tarkaanfii fudhataa jiru jedhan. Gabaasaa Addis Chekkol jaalanneetu dhiyeessa. Ministeera barnootaaf itti gaafatamtuu quunnamtii uummataa akka ta'an adde Haragoo ammoo akka jedhanitti namoonni eenyummaa isaanii hin beekamneen hojjetoota keenya lamaan ajjeefaman jedhan. ጥይት ተመተው ነው የሞቱት። ጉዳት አድራሾቹ እነማን እንደሆኑ አሁን በውል አልታወቀም። በስራ ላይ ያሉ ነው። በተለይ ለሱፐርቪዥን ስራ ሄደው ነው። Rasaasaan rukutamanii du'an miidhaa kana eenyu akka geessise ammatti hin beekamne. Gadamaayituu lafa jedhamtutti hojiif deemanii achituu jiranii ajjeefaman. Yeroo ajjeefaman mana barumsaa keessa turan jedhan. Namoonni ajjeefaman lamaan kun obbo Mulaatu Tsaggaayeef obbo Ababaaw Ayyaalnan kan jedhaman yoo ta'u reeffi isaanii ministeerri barnootaa Dr. Geetaahun Makuriyaa lafa argamanitti gaggeeffamee jira. Namni sadaffaan obbo Damis Taamree jedhaman waajiruma barnootaa sanarraa madaanii wal'aansa argataa kan jiran ta'uu beekameera. Bulchiisa naannoo Afaarii fi itti gaafatamaa waajira kominikeeshinii kataan obbo Ahmed Kaloita ajjeechaa hidhattoota seeraan alaan gaggeeffamu isa kana duras akka ture ibsaniiru. Somaalota nagaa kan dhiisaa 17 wiixata darbe ajjeefamuu isaanii maanguddoonni Somaalee dubbatanii sababa laga Awaash guuteen buqqaanii dahannaa keessa ka turan dubartoota Afaar 8 daa'imman hidhattoonni eenyummaan isaanii hin beekamneen kun ajjeesuu isaanii dubbataniiru. Obbo Ahmed Kaloita akka jedhanitti daldala biyya seenuu fi ba'u gufachiisuuf akkasumas jijjiirama argame duubatti deebisuu kanneen yaadan humnooti gurmaantu kana godhaa jedhaniiru. Rakkoo kanaaf furmaata barbaachuuf mootummaan federaalaa mootummaan bulchiisa naannoo Somaalee wal ta'uun tarkaanfii fudhataa akka jiran ibsaniiru. Ajjeechaa hojjettoota ministeera barnootaa kana booda har'a raayyaan ittisaa Gadamaayituu yookaan magaalaa Garsiilee keessatti tarkaanfii fudhataa akka jiru mana maree ugaazota gosa isaaf miseensa kataan obbo Asoowee Faaraa VOA'f ibsaniiru. Gocha seeraan alaa kanas ta'ee kabiroo adda baasuuf maanguddoota biyyaa fi dhalattoota biyyaa waliin wal ta'anii hojjechuun tuu danda'amu raayyaan ittisa biyyaa duuchaatti tarkaanfii fudhachuunsaa kun sirrii miti jechuudhaan obbo Oswen dubbachuu isaanii Addis Chekkol gabaasee jira. Walga'iin ministeerota dhimma alaa fi ministeerota bishaanii biyyoota sadii jechuun kan Itoophiyaa, Sudaanii fi Masrii lakkoofsa Itoophiyaatti onkoloolessa 17 bara 2013 jalqabamee jira. Ministeera tumsa hariiroo idil addunyaa Afrikaa kibbaa fi durataa mana maree hojii raawwachiistuu gamtaa Afrikaa irraa akka lakkoofsa Itoophiyaatti onkoloolessa 11 xalayaa barreessameen gaaffii dhiyaate irratti hundaa'uudhaan walga'ichi waa'ee hidha laga Abbayyaa jalqabamee jedhame. Kanarraa ka'uudhaan ka jalqabame marii ministeerota dhimma alaa fi ministeerota bishaanii Itoophiyaa, Sudaanii fi Masrii kun kaleessa guyyaa sa'a 10 irraa jalqabee virchuwal yookaan karaa teekinooloojii intarneetii kan geggeessamaa jiru ta'uun beekamee jira. Taanzaaniyaa keessatti dimokiraasii fi mirgi dhala namoomaa mancaasamee jira jedhamuudhaan yeroo mormiin hedduun dhaga'amaa jirutti har'a uummanni biyyattii pireezidaantii Joon Magufuli deebisee filachuuf dhiisuu murteessuuf jecha bakkawwan hedduutti hiriira sagalee kennaa jira. Pireezidaantii Magufuliin yeroo marsaa lammataa waggaa 5f dorgomaa jiran kanatti kanneen isaan mormuudhaan dorgoman kan ajjeechaa bara 2017 irratti yaalamerraa lubbuun hafan kaadhimamaan mormitootaa Tunduu Liisuu dabalatee namoota 14 jedhamee jira. Pireezidaantii Magufiliin yeroo marsaa lammataa waggaa 5f dorgomaa jiran kanatti mootummaan Magufuli doorsisaa firaarsaan maddeen oduu walabaa ukkaamsee jira jechuudhaan balaaleffatu gurmuuleen mirga dhala namaa. Kana malees intarneetiin biyyattii keessaa hanga dhabamuutti dadhabsiifamuutu gabaasamee jira. Filannoo pireezidaantummaadhaan haala barcumoowwan paarlaamaa biyyattii 264fis dorgommiin kan geggeessamaa jiru ta'uun beekamee jira.
Kachama Mafunduzi jedhamu paartiin pirezidaantichaa eega biyyattiin bara 1961 kolonii Biriteen jalaa baatee jalqabe agammaatti akkuma taayitaa qabatetti jira. Pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Kenyataa paartiilee siyaasaaf saboota biyyattii walitti fida ka jedhame gabaasa addaa dheengadda ifa godhanii jiru. Qorannoon Building Bridges Initiative jedhamu kun rakkoo siyaasaa dinagdeef hawaasummaa Keeniyaan qabduuf furmaata ta'a jedhama. Galmoo daawwitti Naayiroobii irraa gabaase. Qorannoon Building Bridges Initiative jedhamu Keeniyaatti rakkoo biyyattiin qabdu furuun carraa egeree biyyattii fooyyessuuf waan qophaa'edha jedhu Keeniyattaan. Qorannoon kun pirezidaantichi erga paartilee mormituu waliin hojjechuuf walii galaniin duuba kan jalqabe yoo ta'u, amajjii bara 2020 garee waan kana gaggeessuu hundeessanii qorannichi qoratamaa ture. Kaleessa gareen kun bu'aa qorannoo kana sabaaf taasisee jira. Gabaajii BBI jechaan kan maqaan ba'eef gabaasni kun dhimmi isaa ijoon rakkoo Keeniyaan gama siyaasaa, hawaasummaa fi dinagdeen qabduu fi fala kaa'udha. Pirezidaantiin biyyattii Uhuru Kenyataa nuti aangawoonni siyaasaa biyyattii rakkoo Keeniyaan keessa jirtu kanaa fi ka'umsa dhaa jechuun dubbatanii jiru. I will also admit today that I've also been part and parcel of that negative politics. Yeah. I'm not saying this because I'm pointing fingers at anybody. I am just saying we have all been part of this. Akkasitti Kenyatta anis daba siyaasaa warra gaggeessaa ture keessaa tokko ta'uu koo dhugaa ba'uun fedha. Kanaaf yeroo kana yoo rakkoo biyya keenya qabdu himu nama kaanitti quba qabuu kiyyaa miti. Waan ani jechaa jiru nuti martinuu rakkoo har'a mul'ate kanaaf sababadha. Waan furmaata rakkoo kanaa immoo waliin mari'annee hin beeknu. Gaggeessaa biyyaa cimoo akka taane qofaadha. Baanee kan dubbannu. Kanaafuu marti keenya siyaasa lammiilee biyyattii hunda hirmaachisu gaggeessuu danda'u babal'isuu qabna. Rakkoo siyaasaa akka qinqariin nyaatu kana furree lammiileen biyyattii marti qixa kan itti hirmaatan dirree siyaasaa hunda hammatu dhaabbachuu irratti hojjechuu qabna. Sababa COVID-19 uummanni biyyattii gara miliyoona 2 ta'u hojii dhabuusaa beeksise. Gabaasaan biiroo staatistiksii Keeniyaa irraa bahe akka agarsiisutti lammiiwwan miliyoona 1,700 ta'antu hojii isaanii sa'aatii guutuu hojjetan irraa bahe. Jaarmiyaan fayyaa addunyaa ka tokkummaa mootummootaa guyyoota 7 dabran lakkoofsi namoota vaayirasii COVID-19 qabamanii guutummaa addunyaa irratti miliyoona 2,800 ta'uu beeksisee jira. Akka jaarmichi idil addunyaa kun jedhutti lakkoofsicha haaraa ka 7 kana keessaa kanneen 40,000 ta'antu du'e. Biyyoota addunyaa keessaa biyyoonni Awurooppaa 2 dabraniif lakkoofsa olaanaa akka qabatanii jiran ta'uu ka dubbate jaarmichi fayyaa addunyaa kanneen vaayirasichaan haarawaa qabaman miliyoona 1,300 yoo ta'an ka durii wajjin wal bira qabamee innaa ilaalamu 133 dabalee jira. Gabaasaan kun akka agarsiisutti biyyoota Ameerikaa, Meditiraaniyaan bahaaf Afrikaa keessattis lakkoofsi namoota vaayirasichaan qabamanii dabalee jira. Afaan Oromoo naayil sa'aatii biyyoota itti fuuldura caqasuu jirtan. Wanti yoo hojjannu deebineetiin akka tokko sanitti. Warri Liibiyaa gamgamaan qoodate waraan itti baafateetiin bulchaa jiru har'a walaadha bahaanii ammayyaa'ii walii galee walii mallatteessu waraanallee walirra dhaabuuf. Taatullee wal dhabii ganne duuf dhiigi jechuun akka dansa keessa qorataniitiin waan cuuf wal daraarsuu malanii jiru biyyooti. Tan keessa warri mootummaa gam lamaanii qarqaaruulleen qooda keessa qabaachuu male. Akka bakka buutuun tokkummaa mootummoota damee Liibiyaa Stephanie Williams jettatti jedhi lamaanuu amma jalqaba waraan walirra dhaabuuf walii gale. Waraani jarii biyya laati ammatee waliin dhaba illeen bisa keessa biyya ba'a. Taatullee waraan poolisii xiqqaa tokkotti lafee gufachu ture. Kun waraan yaayyuu walirra dhaabne jedhaniini geejjibi xiyyaara Tripoli Hayitin Bengaazii dhaqe. Tun akka jechi Stephanitti waan akka malee nama gammachiisaati. Liibiyaan eegi pirezidaantii isaanii Muhammad Gadaafi mootummaa isaa rajistanii sallee jeesaniitiin duubatti biituu waraan keessi seente. Liibiyaan gam lama baatetti bulchaa ba'an namu gamgamaan bulchaa ba'e. Mootummaan tokko Tripoli jira mootummaan kaan ammoo Bengaazii ture amma yaayyuu walii galan jedhan. Filannoo pirezidaantummaa Giinii tadhiyoo tana ammallee pirezidaant Alfaa Kondeet mo'achuu jiru fakkaata akka maanta mul'atutti. Akka odeemaan mootummaa isaa jedhetti nam miliyoona 2,400 caalaatti baay'atinis filate. Paartii mormituu keessa nam dorgomammoo nam miliyoona 1,600 caalaatti filate. Alfaa Kondee kan 10 asitti biyyi bulchuu jira. Lammiiwwan hiriira kan baane dhorkuun mirga yaada ofii walaba ta'anii ibsuu fi walitti qabamu cabsuudha jechuun Amnesty International qeeqee jira. Dhalattoota Amaaraa irratti haleellaa eenyummaa irratti hundaa'e gaggeeffamu balaaleffachuun hiriira waamamee ture. Mootummaa dhorkuusaa hordofuun ture garee mirga dhala namaaf falmu barreeffama kan baase. Bulchiinsi naannoo Amaaraa garuu sodaa nageenyaa qabatamaa jiruuf hiriirri kun dhorkamee jedha. Gabaasa kana Asteer Misgaanaawtu Baardaar irraa ergee tujubee dhiyeesse.
Dhaabii mirga namaaf falmu Amnesty International onkoloolessa 27 bara 2020 gabaasa baaseen aangawoonni Itoophiyaa ajjeechaa gosa irratti hundaa'e mormuuf hiriira mormii waamame ugguree jedhee jira. Paartiin mormituu sochiin biyyoolessa Amaaraa baatilee darban keessa gosa Amaaraa kanneen ta'an hedduun ajjeefaman kan jedhu taansuudhaan hiriira mormii waame. Aangawoonni paartii kanaas onkoloolessa 27 Finfinnee keessatti kan argamu waajjira isaanii akka hin seenne gara hiriira mormiin kun itti gaggeeffamu naannoo Amaaraa garaagaraatti illee akka hin imalle dhorkaman jedha Amnestiin. Dubbii himaan mootummaa naannoo Amaaraa obbo Gisaachoo Mulunee onkoloolessa 26 kan waaman hiriirri mormii seeraan alaa fi barbaachisaa miti yoo jedhan humnoonni nageenya naannoos akka bobba'an akeekkachiisanii hiriirri sun yoo itti fufe hookkarri ka'u mala jedhan. Naannoo Beenishaangul Oromiyaa naannoo uummattoota kibbaa dabalatee kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti dhalattoota Amaaraa irratti ajjeechaan raawwatamaa dhufe dabalaa deemee jedha Amnestiin. Lubbuu namaa badeef haqa barbaachuuf hiriira mormii geggeessuuf garuu uummati mirga qabaachuu qabaa jedha. Aangawoonni hiriira mormii bittimsuu yookaan mala kabroon gufachiisuu utuu hin taane hiriirawwan mormeennaa geggeeffaman haala mijeessuu fi qabaa jechuudhaan Amnesty Internationalitti Daayirektarri Afrikaa Bahaaf Kibbaa Jeproosee Mucheenaa beeksisaniiru. Mootummaan Itoophiyaa akka jedhetti gareeleen hidhatan lammiiwwan Amaaraa Beenishaangul keessa jiraatan irratti fuulleffachuudhaan baatii fulbaanaa keessa yoo xiqqaate namoota 45 ajjeesaniiru. Onkoloolessa keessa immoo namoonni 31 naannoo uummattoota kibbaa keessatti haleellaa akkasiin du'aniiru jedhe. Aangawoonni ajjeechaawwan raawwataman gadi fageenyaaf sirriitti loogii malee qorachuudhaan kanneen itti gaafataman murtiitti dhiyeessuu qofaa otoo hin taane hiriiraawwan mormii karaa nagaa mala geggeessuun danda'amuuf haala mijeessuu qabaa jedhu Mucheenaan. Oromiyaa keessaa weellisaa beekamaa lammii Oromoo Hacaaluu Hundeessaa erga ajjeefamee booda hokkara ka'e taansuudhaan baatii waxabajjii keessa yoo xiqqaate namoonni 160 gosoota adda addaaf amantii irraa du'u poolisiin beeksiseera. Erga baatii hagayyaa qabee humnoonni nagaa eegumsaa Itoophiyaa hoogganoota garee mormituu hidhaa keessa jiran Jawaar Mohammadiif Baqqalaa Garbaa akka gadhiifaman waamicha kan dhiyeessan hiriirtota nagaa bittimsuuf humna hammaa ba'aa gargaaramuudhaan Oromiyaa gama dhiyaa Harargeef godinaalee Baalee keessaa yoo xiqqaate namoota 20 ajjeesaniiru jedha gabaasi Amnestii kun. Namoonni yaada isaanii walaba ta'anii ibsachuuf karaa nagaa mirga hiriira geggeessuuf walga'uu qabu. Yaada isaanii ibsachuu qofaaf ajjeefamuu, miidhamuu yookaan hidhamuu qaban. Innumaayyuu mirga isaanii karaa nagaa walga'uutti gargaaramuuf eegumsa aanga'ootaatti hirkachuu danda'uu qabu jechuudhaan Amnesty Internationalitti Daayirektarri Afrikaa Bahaaf Kibbaa Jeproosee Mucheenaa beeksisaniiru. Mootummaan naannoo Amaaraa gama isaan deebii kenneen hiriirri sun ittifamuun nageenya lammiiwwaniif biyyaa eegsisuu waliin kan wal qabate ta'uu ibse. Daayirektarri waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo sanaa obbo Gisaachoo Mulunee akka jedhanitti hiriirri kun kan dhorkameef yaaddoo nageenyaa qabatamaa jiruuf jecha. Amnesty International irraa amantaa akka hin qabaatin illee obbo Gisaachoon raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsanii Afaan digdaadhaan hiriira sana waan hin geggeessineef galateeffataniiru jechuun Asteer Misgaanaw Baahir Daar irraa gabaasteetti. Yuunivarsiitiin Amboo siidaa yaadannoo weellisaa Hacaaluu Hundeessaa kan mooraa yuunivarsiitii maqaa Hacaaluun moggaasame fuula duratti ijaarsisee ture xumuree dilbata darbe kana uummataaf ifa godheera. Siidaan Hacaaluu laphee uummataa keessa jira jedheen amana. Wanti lafarratti maqaasaaf goonu hundumtuu maqaasaa hin madaalu. Hojiinsaa dhalootatti akka darbuuf siidaa yaadannoo kun ijaaramee jedhan pirezidaantiin yuunivarsiitii Amboo Dr. Taaddasee Qana'aa. Obboleessi weellisaa Hacaaluu Hundeessaa Habtaamuun Hacaaluun haqa uummata Oromoo dubbachuusaan waan ajjeefameef haqni isaa akka ba'uun barbaadaa jedheera. Naakoor Malkaa kan qindeesse qaba. Pirezidaantiin Yuunivarsiitii Amboo Dr. Taaddasee Qana'aa siidaan yaadannoo weellisaa Hacaaluu Hundeessaa Yuunivarsiitii Amboo kaampaasii Artist Hacaaluu Hundeessaa fuulduratti ijaaramee ibsuutiin jalqabu. Hacaaluun saba keenyaaf maalatti ta'ee nama hundatu beeka. Maalatti hojjete maaliin akka ta'ee darbee hunda keenyatti beeka waan ta'eef hojii isaa kana yaadachuudhaaf siidaan kun bakka kaampaasiin sunis maqaa isaatiin akka moggaafamuuf kan ta'eef hojiin inni haga lubbuu ofii kennutti saba isaatiif kennee darbe wanti nuti lafa kanarratti goonu maqaa isaatiin goonu hundumtuu hojii isaa madaala jechuuf itoo hin ta'in hojiin isaa sun immoo dhalootaa dhalootatti darbuu waan qabuuf dhaloonni illee irraa barachuu waan qabuuf kanaaf jenneeti waan kana yaadnee kan kaampaasiis maqaa isaatiin moggaafnes kan
siidaa sanatti immoo yaadannoo isaatis kan bakka kana dhaabnes. Siidaan Hacaaluu aktuaalii Oromoo hunda keessa onnee isaa keessa jira. Siidaadhuma yaadannu waan sana akkatti yaadannuuf malee siidaan isaa lattee uummataa keessa illee jira jedhee namadha. Yeroo ammamiiti kan inni isinitti fudhate siidaa kana ijaaruuni sirna eebbaa siidaa kana irratti maal faatu tureme? Egaa Hacaaluun guyyaa 200 ta'eera. Siidaa sana ijaaruu kan jalqabne dhimmoota gadda guddaa keessa ture, sirnaan dubbii gadda keessa ture. Gadda keessaa baanee waanuma kanaa yaadu akka jalqabneemi. Kanaaf yeroo ji'a 2 wayii seena jedhee fudhata. Akkuma kana dura gaafa guyyaa 80 irratti dubbanne wanti kun dursee hawaasni beekee jira waan ta'eef eebba jechuun dandeenyu wanti nuti goone maatii waamne ijaarsa sun dhume waan jiruuf uffatatti uffatanii ture sana maatiinsa haatisaa abbaansaa haati warraan obbolaan goonee dungoo ibsinee addaan gallee gaddatu ture kanumatu ture. Fardarra taa'ee fardi immoo miila isaa ol qabee jira. Hacaaluun miila isaa isa tokko yaabbataa jira. Miilli isaanii tokko immoo erga kooraarra taa'ee booda bakka miilli taa'u taa'eeti kan jiru. Eeboo harkatti qabatee jira. Harka isa tokkoon immoo maayikiraafoonii sagalee ittiin baasan yookaan sagalee guddistuu harka isaatti qabateeti kan inni jiru. Mee maaliif kan filatame haalli ittiin siidaan kun ijaarame tarii seenaa wajjin wal qabatu soo qabaate? Egaa Hacaaluu jireenya isaa keessatti sabni keenya Hacaaluu waan afuriin yaada ta'ee yaada. Waan kana riiliifii hojjannee irratti argisiisuu yaadne irraa namni sirriitti jala naanna'ee ilaalee jiraate. Kunis maalinni tokkoffaa jalqaba irratti qabsoo qeerroon Oromoo gochaa ture keessattuu magaalaa Ambootti godhamaa ture keessatti kanaan qabamee mana hidhaa ture yeroo dheeraadhaaf. Jireenya mana hidhaa kan argisiisutu jira. Ijoollummaa isaatii qabee mana hidhaatti dararamaa ture. Sabaaf jedheef kana ta'e jireenya kana kan argisiisu jira. Kan biraa kan Hacaaluu yaadamu konsartii Barkumeeti. Kanarratti Hacaaluu waan hojjete irra deebi'anii hin barbaachisu nama hundatu beeka. Kan biraa dhimma maastar pilaanii wal qabatee sirba laalgaloo jedhu finnee ilaalee guddaa kan keenya qabu kan ittiin hawaasa biraan ga'ee suni sirba duwwaa osoo hin ta'in faaruu qabsoo sabaa ture. Kanaaf tokko kana. Kan biraa konsartii Aduwaati. Konsartiin Aduwaa keessatti seenaa biyya kanaa keessatti eenyutu maal godhee isa jedhu namni sabni biyya kanaa haala baalaan ta'e seenaan dhugaa hammam beekamaa isa jedhu eenyutu beekaa sana bifa konsartiitiin bifa aartiitiin magaalaa Finfinnee keessatti salteeni dhagaa 200 olii geessanii konsartii bareedaa kan itti qopheessanidha. Hojii gurguddoo kana keessaa kamtu suuraa isaa isa gubbaa ta'u kan jedhu hawaasaaf dhiyeessinee marii ta'e kan namni baay'een jaalate keessaa fudhannee kan konsartii Aduwaa sana akka miidhagsiisaa ta'e warri kaan immoo jalatti akka riliifitti akka argisiifaman ta'e jechuudha. Haala kanaanii kan fudhame. Maatiin beeku turanii siidaan kun haala kanaan hojjetamuu isaa? Egaa akkuma isin jedhe hawaasa mariisisnee turre. Hawaasa gaafa mariisisnu maatiin gadda guddaa irra turanii yeroo jalqabaa mariisatti hirmaanne sosiisaa isaa keessatti ni beeku ture. Sosiisaa keessatti jechuudha. Yeroo ilaalamu waa'ee siidaa miidhagaadha. Namoonni hedduun illee isaan daawwatanii argeera. Eenyu siidaa kana haala kanaan bareechee kan hojjete? Egaa dhaabbata kan gadeetii kana ijaare gaaf kennine jalqabaan qabeenyaa isaa ijaaramaa kana ni jedhamu. Isaan immoo namoota boca hojjetanitti kennanii namoota sanaan maqaadhaan hin beeku. Kan biraan yuunivarsiitii Amboo keessatti sagantaawwan garaagaraa yaadannoo artistii Hacaaluudhaaf oolan akka jalqabaman kanaan dura ibsamee jira. Mee isaan maalirra ga'aniiru Dooktar? Isaan kunis amma hojiitti galu keessattuu kan sagantaan barnoota tolaa yookiin iskoolaarshiippii amma koreen tokko dhaabbatee akkaataa adeemsa isaati hojii maasaa irratti dokumentii nu qopheessee jira. Yeroo gabaabaa keessatti beeksisa baafnee dorgommii goonee isaanii fudhannu ta'a. Gama garee hundeessuutiinis itti deemaa jirra. Innis bara kana keessa hojiitti gala lamaan ta'a. Obboleessa hangafaa Weellisaa Hacaaluu Hundeessaa Habtaamuu Hundeessaa Yuunivarsiitiin Amboo siidaa yaadannoo Hacaaluu Hundeessaa ijaarsuu wal qabatee waan jedhu qaba. Ani duraan dursee Dooktar Taaddasa Pireezidaantii Yuunivarsiitii Amboo waa'een maqaa uummata Oromootiin galata guddaan isaanii qaba. Yaada kana yaadanii kanaan ga'anii eebbisuu isaaniitiin galataan haasa'uun jedha. Kanaan aansee waa'ee obboleessa Koteellaan haa ta'u obboleessi koo
dhugaa dubbachuusaatu kanaan isa qaqqabsiise haqa jiru. Sasaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Oromoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Hayilee Fidaa, Maannoo Mazannir, Hayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Batar Abdii, Caalii Shonee, Olii Qaadingilii fi